Oduu biraatiin Imbaasiin Ameerikaa magaalaa Finfinneetti argamu naannoo Oromiyaa keessatti lolli itti fufee jiru akkaan nayaaddeessee jedhe Imbaasiin kun maaliif yaaddoo qabu ibsatee dhimma kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalaa maal deebisanii gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin.

Angga tumuru sagantaa ganta dhaggeeffachuun yaada qabdan gara komenti nuuf barreessa barreisa keenya namoota hedduu na mota head du bira kada kabuf like, share, subscribe gudu ndaga tenai si ninjan. Odu kenya jel kabatin. Presiden ti indurani inan no ti gray Dr. Dabra Sion Gabrami Kaili fi Minister Rimu Meitiopia Dr. Abiyi Ahmad yeroo jalqabaatiif waggoota wa gota wal argani jadami. Presidenti Endurani Konefe, Minister Remum Ethiopia, wal Argan, Rawin Hoji Bulchin Seyero Nano Tigray Gama Gamu Yero Jal Kabetim. Minister Remum Ethiopia, Abi Ahmad Gwajira Isani, Ti Rawi Hoji Bulchin Seyero Nano Tigray Gama Gamu Egalu Isani, Wajrri Minister Amum Ethiopia Arab Sera. Gama Gamni Kunis, Bakka Presidenti Bulchin Seyero Nano Tigray Geta Choradda. Akkasumas pirezidaantiin duraanii naannoo Tigraay Dooktar Dabraa Tihoon Gabraamii Kaa'il dabalatee, aangoonni naannichaa biroo bakka argamanitti gaggeeffamaa jira jedhameera. Bulchiinsi yeroo naannichaa erga hundaa'ee eegalee hojiilee hojjetamanii fi fooyya'iinsa jiru gadi fageenyaan qorachuu eegalu. Isaanis waajirri Ministeera ibseera ibsera. Gamaaggamni kunis hojiilee deebisanii ijaaruu fi hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaa terriitooriyaatti mallatteeffamee hojjetaman kan xiyyeeffate ta'uunis eerameera. Nano tigray wa gota ala maf warana hama keisu meisa kantur tau adda dure warana kana kan geisa turan prezidanti yeroo nano tigray Dr. Dabra Sion Gabra Mikaeli sanangafatim. Prezidanti ndurani kun warra motu maan federala duran ammo ajeessuuf barbaada ture keessaati. siyaasni biyyattii guyyaadhaa gara guyyaatti jijjiiramoo hordofee ergaa waliigalteen pireetoora yaa mallattaa'e waggaa tokko booda pireezdaantii duraanii naannichaa kan barbaadamaa turan Dr Dabra Tsiyooni fi Abiy Yeswal arganii. naannoo Tigraay keessatti nageenyi haala amansiisaan bu'ullee yeroo ammaa keessatti hongee fi beelaan mudate lubbuun lammii leenegaa hedduun guyyaadhaa gara guyyaatti darbaa jira jedhameera. Tibba kana pireezdaantii bulchiinsa yeroo naannoo lammiileen inti beelaan belan doa ajro motum man federala wan isara ega mugadu kaba aja chun gafa turan bali nan gaba fa maturera. Imbaasiin Ameerikaa magaalaa Finfinneetti argamu walitti bu'iinsi Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru akkaan na yaaddeessee jedhama. Imbaasiin Yuunaayitid Steet Finfinnee keessa jiru kun naannoo Amaaraa Oromiyaa fi naannolee biroo keessatti lolli itti fufee jiru rakkina Hiyyaa Damnee Fideeraa jechuun baay'ee akka isa yaaddeesse ibseti jira. Imbaasichaa keessatti gorsituu dhimma uummataa kan ta'an Naoomiisi Filos, Egumsi Lammiilee Nagaah, Lammiilee, Igboosi mirgi namooma akka kabajamuu fi jeequmsi hatattamaan akka dhaabbatu gaafataniiru. rakkoolee kanaaf furmaanni waraanaa akka hin jirre sagalee Ameerikaa vo'etti simaniiru. akkanaa oomish jedhanitti ameerikaan itiyoophiyaa keessatti gargaarsa namooma arjoomuun. Iddo gudah kabatte jirti jiran. Bara bajeta kumala maf didda mi lama ti dolara biliona takka ni ashani olken nun. Bara bajeta kumala maf didda mi sadi kase hangarati dolara miliona ibba jaha fi miliona saddeta mati di atu baka tota kolugal tota. Namota biya ofi keisa ti manaf keisa rabukan. Namota biya hinkam nef de garsa lup bu bararu ken ni te jirti Amerika nkana hunda kangoto famona na genya iti opi ati fis jadani runa omin. Kanen tibu insafi hong. Geedhaan miidhamaniis deeggarsi taasifamuufi ibsaniiru. oduudhumaa kana wajjin walfakkaatuun; Naannoo Amaaraa Meeraa wiitti kanneen namoota nagaa ajjeesan seeratti akka dhiyaatan Mootummaan Ameerikaa Itiyoophiyaa gaafate. Naannoo Amaaraa magaalaa Meeraa wiitti ajjechaa namoota nagaa irratti qiyyeeffatee raawwatamu irratti qorannoon gaggeeffame yakkitoonni seeratti akka dhiyaatan hin baasiin Ameerikaa magaalaa Finfinnee jiru kun. Eti dabalun gafa teram. Ambas masin ga ti utari gubba ti ya da matan salin. Magal Amera witi aje cha namo tanaga rati ra wata me moto ma Amerika ya chise ra ajaran. Guyota akudan dura magal Amera witi ka amole na ge nya moto ma tin. Ale la ra wata me jada me namo ni naga dibba olta an aje fa ammo maati midam tota kanadula dubata nituran. Guminda bile mirga namo maichiopea ipsa kipta ta dar

Qaamoleen yakkicha raawwatan seeratti dhiyeessuuf. Kuuqamtoonni mirga namooma danqaa malee iddoo balaan kun raawwatetti akka galan qorannoon walabaas akka gaggeeffamu gaafataniiru. Oromiyaa fi naannoo Maraa keessatti akkasumas iddoo birootti mootummaan qaamolee mootummaan ala jiraniin aleellaa fi sarbabni mirgaa raawwatamu ragaalee rirrifachiison bahaa jiraachuu Ambasaddar Maasingaan dubbataniiru. Oduu biraati. Godina Boorana Bahaatti namichi haadha warraa isaa albeen qalee addeessee hidha waggaa 23 tiin adabamee jedhame. Manni murtii ol'aanaa Godina Boorana bahaa namicha haadha warra isaati fi. haada ijoollee isaa taati Albeedaa morma qalee addee sayidhaa cimaa waggaa 23 tiin adabuu beeksiseera. Bakka bu'aa itti gaafatamaa waajjira haqaa godina Boorana Bahaa obbo Qaalichaa qanaa BBC Afaan Oromoot yoo dubbatan, yakki ajjechaa suukanne isaan kun kan raawwatame Akka lakkoofsa Itiyoophiyaa gaafaaf Majjija kuma jaa godina Boorana Bahaa 'Aanaa madda walaabu ganda madda jedha mutiidha' jedhan. imatamaan obbo Abdurrahman Hassan jedhamu mukuni fi warraa warra isa kantor te midam tun adde leila Mohamed ijo akka waliin qabanis ibsamira. Yeroo heddu dhibdee giddu isaanitti mudataa tureen waliin jiraachuu njirachu hindan de nyuja chun ima isani erga ilala booda, midam tun kun da imatokko kabachun gara mana hada ishitti ti galme qoranno no ibsa ibsam. kun ton da ima ishe wali mana haada ishe demte gu sadafati sa Abba warra ishe kun achi demun da ima fi obbalete ishe mana sa turan malan akka mana deeman erga godem boda. Ajjechaa kana raawwachuu qajeelchi poolisii godina Boorana baa kun ibsera. Obboleettii isheetiin dhagaaree ota ilaalaa jechuun mana akka aree poolisiin kun ibsera. Erga siinadiistee nama biraatti heerumuu fiidhaa jechuun albee itti qophaa'ee qabatee dhufe sanaan akkuma horiitti morma qalee lafatti dhiisee deemee jira obboodaalachan. Abbaan alangaa ragaa namoota walitti qabateen himatamaan kun haadha warraa isaa kana akka ajjeessu itti dhaadachaa akka ture. Namonni olla le da gaturo ibsa nirum. Midam ton kon abduraman na ajje sa aje te mati ifi olla ti hima cha turte si ibsa meram. Yo na ajje sa le re fiki ya bat e ti akka hin hafne manu mati yo na ajje sa na fwe ya aje cha turu ragana ba langa na mo tarra wali ti kabe ni agar kan turay man ni murchi ola na godina bora na bahas. Imata man kon yaka ajje cha ra fi haala -ha su kanne santa ibsuun ebson gama brati ni mata mankon amma ndura ku sa akka en tilmaama keessa galchuun ke sagal akka dadda cha majjii fa akala ko sa etiopia majid dami sadde kuma la maf ku da ja dabu manni murtii godina bora na baabe eksister yakiso isaan isa du barto tarra tira sanatti mu akkana kan sanati eddu dagaame kanin begne obbo qallichi gocci kun aada fi safuu hawasa kan tabse ta us dubbata ni rum mi dafi ajje ta so kanne akkana abba warati fi diro kaanin kanin du barto tarra deenya irra dadde oromiyaa iddoowwan wan gara gara chit kanas godi na harar geba ana kombol cha ti abba warra dubar chi wagga jahaf ga ila wali cha turan. Ijo lama kan waliin qaban ng aban asidi tinak e gubun mitak ama chima irrangahun gaba tureram.